Takka lagarra dhiise. Ati gaa akka keetii maa erga bakka jirtu haraa deemta gaa. Way yoom dhiifte yoo lagarratti? Wayii guyyaa soommanni dura dursa seenu san guyyaa lagarratti uffata miiccanu san kutaantii dhaabbii mashayyaa achirrattiin irraanfadhe antalayyee. Eenyu faa guyyaa sana achirra dhufe mee naa himi aboo keetiin barbaadadha. Guyyaattii lagarraa san badeedha toleedha. Hedduudha boo ijoolleen achirra jirtu jaltii faajii isaan gaafa dhugaa ka'ee achis akka udaan halkanitti bakkaan lalattu. Maa duraan facaaftaa mi jalqa. Duuba akkam jeetiin gaafadha gaantalii? Akkam jeetiin gaafadha ma guyyaa isin irraanfadhe? Ati butaanti taa akkam achirra dhiifte? Taa akkami bibinoo akkami? Hay akkas nattee gaafatta. Way intaleeyyee bara butaantiin tiyya diimtuu sani diimtuudha. Lokotana keessan dhooteetiin madaafaraa walitti hodhe. Bibninis gurraacha. Laaskinni keessaa beetiin haati tokko keessa kaa'ee walitti dhadhaanii bar intalii barre saniin achirra dhiisee biraa dhufe. Dhaga intalii kun ammaan si gorsa. Beektee kokkoflaa butaantii diimtuu takka guyyaa laga irratti uffata miidhagoo agartan fidaa dhahaatti jaatteeni. Milikkata itti himte madaafara akka qabde itti himte kee intalii kun akkantiin irraa fudhadhu kee. Allah jaalalleen achi keessaa qabaa bar intalii akkam jeetiin gaafadha. Badheedhin jaaladha yoo isa taate akkam jeetiin gaafadhame. Sa'a meeqa sa'a meeqa guyyaa natichi dhiiftee biraa deemsan. Sa'aatii 11 intalayye sa'aatii 11tti achitti irraanfadhee biraa deeme. Keessaafuu ijoolleen jaaladhaa bar intalii. Duraan waan namni waan nuti jaalannu malee jaalachuun beektu. Butaantis taatu madaafaraan hodhiteeti kun hojjira dhiiftee namni sun duuni sukkoflee dantaa keeti kaatu maal naa dhabde. Atis ni lolte kun onteleyyee. Ni lolte. Butaantiin hariyaa bardeen gaddaan bite ummaan tiyya faannan dhiiftu kun hona jeefti intalii kama waan taayaa boo. Tortori jetti tortoraan heeruma jetti adariin tortori jetti tortoraan heeruma jetti. Si fuudhu si haa heeru addii adariin hin qoosin intal jaalaltii si qabdu jaalaltii diifa fantaane. Taayi hafuura buusi taayi hafuura buusi achi booda dubbatta. Qonyanya mizaanaan qabu kan inni hafuuraan buusu si jaalachuu sirraan qabu addii. Waan akka teetiif na jaalachuuf kompiitaraatuun maallaqa nutti daabalaan michii gaagaraa hin qabne. Farda afaan bal'a qochuma. Hin jirjirin bareeddu qalloo mudhii sonsa dhungoonis mallaa keessa maaf jirjirta ani sin jaaladha. Bareeda ilma bashaashaa hoggattaa himee wal mari'annee wal bashannansiifna. Akkas taanaan adariin hin qoosu ani suman jaaladha. Na komadhu siin komadha naan dubbadhu siinin dubbadha qashtii fuula arooressaa ayyoon si dhabe hin jiradhu jiruu duniyaa keessa. Hamma mangaan si jaaladhu baruu barbaadda hin yaadin kan baruu qabdu akkaan si jaaladhu qofa badee koo onnee. Guyya guyyaa jireenyaaf hin tattaafadha galgala galgala sumaa yaadadha galgala galgala sumaa yaadadha. Abjuuf jaalala keessa wanni raawwatamne hin jirtu usnuma dhadhamta. Mi'aa jaalalaa yaa hidda koo onnee midhaan onnee kiyyaa ani suman jaaladha. Waa xiqqoo harkan naa kutimee niin dandama. Anummaan fadha amma na dandamsiisi jaalala tiyya. Hangam takka feeta? Fuula hundatti dibadha akkanarraa urgootutti mataa kan hunda rukkutadheetiin deema. Yaa Rabbi waa xiqqoo na dandamsiisi. Eegaluun keenya jaalala keenya ni ibsiti yeeti yaada jaalallee tiyya. Jaalalaan qabamuun carraa hin argamneedha bareedaa fi jalooshee. Jireenya kiyya keessaa ati naaf jiraachuun koo anaaf gammachuudha. Na jabeeffadhu anis keeti atis tiyya. Damma sin jechuuf dammi gagaa qaba. Akkan si jaaladhuuf rabbiin kun herregaadha. Jaalallee kiyya keessi umaa takka yaadiin ani teetuma. Onnee ta'u keessa suma qofaan nan marge hidda jaalalaa suma qofaan hin dhaabbadhe. Halkaniitu guyyaa ta'a waa'ee kee yoo yaadu iddoo jirtuun suma suma faanaan deema. Eenyu siif ji'ee maqaa siif moggaasuuf ati naaf nama addaati. Kufe onnee koof daawaa jaalalaati baay'een si jaaladha si dhabuu hin fedhu addunyaa kanarra suma qofaan mararfadha. Galatoomi yaa jaalalaa naaf ibsitee jirta midhaan koo onnee. Ajaa'ibsiifannaa jaalalaa egaa gama biratti isin dabarsina. Mucaan miciyyoon isii dhungattee inni ajaa'ibsiifatee kofloo isaatti isin dabarsina. Tanu duubaa kana daawwadha.